irshoodha jechuudha irshoo Itoophiyaa. Kana ni beektu namni hin beekne hin jiru. Hundi keessanuu ni beektu jechuudha. Haala kanaan ni tolchattu biddeena isiniin jedha. Kun immoo suunqoo yookaan ebishii jedhama miti. Arabni ebishii jetti miti. Suunqoo afaan biyya keenyaati. Biddeen baay'ee bareeda. Isiniin jedha. Kun immoo agilgilaan jedhusa. Agilgilaan jedhu biyya kanaati jechuudha. Akka biyya keenyaatti afaan isaanii beektu. Amma daakuu keenyatti naqannaa. Hayyee uummata keenya kun daakuudha. Daakuu jechuudha duqeetii yookaan daakuu chappaatti jechuudha. Na waliin caqasaa waliin laalaa isiniin jedha. Bishaan itti naqannaa. Baay'ee bareedaadha biddeen. Baay'ee bareedaadha biddeen kana tolchadha. Baay'ee ibiddi dabalaa ni jalatti. Biddeen hin bareeda Oromoo kiyyaa biddeen tolchadha. Subscribe gochuu hin dagatina. Dhugaa walloon lama diddanii jirtu. Biddeen kana tolchadha. Subscribe. Oromoo kiyyaa subscribe naa godhaa ishee. Waan akkasiiti. Biddeen kun baay'ee bareeda ishee. Baay'ee tokko bareeda la. Dhugaa isiniin jedha ishee. Baay'ee tokko namatti tola. Biddeenuma biyya gaggaariin nama biddeen mana keessa jira. Duqeetii madamii keessanii tolchadhaa nyaadhaa. Ruuza nyaatiidha. Ruuza yeroo hunda nyaattan fiqiri isintti baay'isa. Biddeen kana sabjii wajjiniin Ashama harka fuunee jaallatamtootaaf kabajamtoota ilmaan Oromoo warri feetan biddeen kana ilaaltanii biran darbiinaa subscribe godhaa. Ilaaltanii gororan caccabsiinaa dalagadhaa gadi jedhaatii dubartii keenya obboleeyyan keenya mana madamii keessa jirtan baay'ee tokko miidhagaa biddeen kuni isiniin jedhaa waan feetanii nyaachuu dandeessu. Ani gara kama kiyyaatiin sabjii Akawida chumbi, masho baba chumbi, aragal pa chumbi, shakke shamalomi, masho shamalomi, shakke shamalomi, esa miwa darka ke nayomi, esa miwa darka ke nayomi, sabu muka muru, muka buna male, sabu goba mulu, chukurba male. Shakke shamalomi, masho shamalomi, shakke shamalomi, esa miwa darka ke nayomi, esa miwa darka ke nayomi. Padana marare, paredi bulake, utuban sibila, ansibila sene.
Anamita, Anamita Tere, Kura Kinesh, Babu Bangapane, Kira Mara Baza, Kanabi Mangola Lasa, Ala Kumalai, Kalabu Kake Kumalai, Kega Mati Mari, Kabade Buba Marumani. Yaraha, kai goda puna, goda bursunani, kukuni jilama, kasarumani. Dhugaa sanii jalaashee baay'ee tokko namatti tola. Biddeenuma biyya gaggaariin nama biddeen mana keessa jira. Duqeetii madamii keessanii tolchadhaa nyaadhaa. Ruuza nyaatiin ruuza yeroo hunda nyaattan fiqiri sinti baay'isa. Biddeen kana sabjii wajjiniin Ashama harka fuunee jaallatamtootaaf kabajamtoota ilmaan Oromoo warri feetan biddeen kana ilaaltanii biran darbiinaa saabskraayibii godhaa ilaaltanii gororan caccabsiinaa dalagadhaa gadi jedhaatii dubartii keenya obboleeyyan keenya mana madamii keessa jirtan baay'ee tokko miidhagaa biddeen kuni isiniin jedhaa waan feetanii nyaachuu dandeessu ani gara kama kiyyaatiin sabjii jettee aramne jechuudha kuduraatiin nyaachuu fedha feetan daanqoo waxeeffattanii feetan qurxummii waxeeffattanii feetan foon waxeeffattanii waliin nyaachuun baay'ee tokko gaariidha. Saabskraayiib amsa sanitti dhaammadha uummata kiyya. Dhageessanii miti obboleeyyan kiyya biddeen kana hojjetadhaa nyaadhaa saabskraayibii godhaa sheer laayikii gochuu hin dagatinaa dhugaa rabbii tokkicha maal isin baddale. Haa obboleeyyan keenya amma kunoo waxiirra buusannee nyaachuu duwwaadha. Haala kanaatiin kun maal yoo jettanii sabjii adda addaa qaba. Dabalatallee gazariin illee keessa jira, firaafiree baay'ee keessa jira. Iddoo godhaatee nyaadhaa qorra kanaatti yeroo hunda fooniin nyaatiin foon yoo nyaattan fedhiin isinitti hammaatte haa. Dhageessanii saabskraayiib. Kun irshoodha jechuudha irshoo Itoophiyaa. Kana ni beektu namni hin beekne hin jiru. Hundi keessanuu ni beektu jechuudha. Haala kanaan ni tolchattu biddeena isiniin jedha. Kun immoo suunqoo yookaan ebishii jedhama miti arabni ebishii jetti miti suunqoo afaan biyya keenyaati biddeen baay'ee bareeda. Kun immoo agilgilaan jedhu biyya kanaati jechuudha akka biyya keenyaatti afaan isaanii beektu. Amma daakuu keenyatti naqannaa. Hayyee uummata keenya kun daakuudha. Daakuu jechuudha duqeetii yookaan daakuu chappaatti jechuudha. Na waliin caqasaa waliin laallaa isiniin jedha. Bishaan itti naqanna. Baay'ee bareedaadha biddeen. Baay'ee bareedaadha biddeen kana